Isaa isaa hin maramaran. Dhiiga isee fuudhanii, sagaraa isee fuudhanii, hundayyuu fuudhan. Amma nan achi keessa deddeebi'ee olii gad fiigutti sa'aatiin 7 gahe. Guyyichi guyyaa Wixataati. Gaafa sa'aatiin 7 gahee jedhu sa'aatii booddee deebi'aa jedhan. Iseen kutaa 23tti. Mattuu hospitaala Mattuu. Hospitaala Mattuu. Amma isaan booddee Ji'a kam? Ji'a darbe ka ji'an keenya qorichaa reeffi. Ji'a Sadaasa. Eeyyee. Gaafan jedhu hundaganaa sa'aatii 7tti deebi'ii naan jedhan. Sa'aatii 7tti nan deebi'e. Abbaan namichi wuxxeetiin dhufee gale. Doktoreen dhufee galuu dide. Maali doktoree kana maalan godhaa nan taa'e nan taa'e nan taa'e sa'aatii 8 gahe. Hundaganaa dhaqeen iyyuu mucattii ishee achi keessaa hojjettuun gaafadhe. Maal hin dawwalan lakkii narran galu dhala nama du'aa jiru. Isaan booddee maalan godhaa jedheen gaafadhe. Obboleessa koo narraa deeman maalan godha ree? Jarroo sam'a. Filannoodhaan akka seetee yeroo sammuudhaan achi taa'anii ati maal maal gochuu dandeessaa? Namoonni guyyaa gaaf sanaa dhaqan egaa xeqlaallaan wuxxeetii namni dhufee kennu hin dhaban. Wuxxeetii sana immoo namni kennu namicha sana malee ogeessa sila barreesse malee kan biraa kennuu hin danda'u. Hojii tokkotti galuu hin danda'u jechuudha. Hunda gara maal naan jetti galmee kee kana hidheen sii deebisa. Torbanarraa wayiin arbii malee hin galu inni. Rabbi alaala. Torbanarraa kottu hundaganaa nan nama du'aa jiru torbee deebi'ee dhufa. Isa kanaafuu maal naa wayya. Sa'aatii 10 ta'eera. Birriin harkan jiru. Isheen du'aa jirti. Hundaganaa mucaan dhaqee birrii ijoolleen baratte gaarii hundaganaa dhaqee birrii baasee mana zaaraatti geesse birrii 4000 baaseen lubbuu si hambise. Isa kanaaf quxuxxiriin hin jiru. Jarri qubaan namni jedhu sammuudhaan sammuu keenya itti nu fayyada jedhu namni to'atu hin jiru namni hordofu hin jiru. Miidhamni keenya isa kana kittiyyanumaa miti. Isa kana dhugaa waan hojjetta yoo ta'e. Qaama mootummaatti hin himne yeroo sana. Hin himne maal eessatti na keessa yoo. Miidhamni guddaan narra ga'e. Miidhama guddaan narra ga'e. Wajjina.